ወልዳን መጫፍቱ ለማስ ገረሶቺ ሲያሳ አውላና ጥጨው ሳቲን ምሴንሶ ተለቆፍሳን ሄዱታን ሆረቹ ደንደኤራ ጂጂረምነ ዱፌኩኒስ ቡኡሪሳ ሐሳዋ ደደመቅንሳ ጀነራል ታደሳ ብሩን ታሲሰኒ አሶፍኒ ጀነራል እቻ ዋኤ ሙምብቻ ሚኒስቴራ አንጋውተ ሞቱማ ካንቱረን ሎልቶታ ሰደርካ አውላና ጋሃኒፊ ኦሮሞት ገረዳ ብሌ ብርኖተ አውላኖ ገለን ለቆፍሳኒ አከህረቱ ከንጀዱ በከ ጀነራል ታደሰን ጅሩቲ ወልገይ ገጌ ፈምረቲ ኢብሰ ሙሳስ ኤረኒ ጅሩ ወልዳ ከነቲ መከሙኒ ሳኒስ ቀብሶ ኡመት ኦሮሞፍ ቡረ ጉዳ አከተይ ኒህመማ ወልዳ ከነቲስ መከሙሳኒቲን ነሞትኒ ኦሮሞማ ሳኒ ዶክሰኒ ቱረን ፖሊሶኒ ደለልቶኒ ገጌስቶኒ አመንታፊ ነሞኒ ሄዱን ሀምሌዳን ገረ ወልዳ ከና ጠከ መከመን ታሲሴራ ይያታ ብሩ Hiyata debiru kama momu zemil kanagari tulu Hiyawa kogutu abdullah ganamo hiyabaru tumsa Hiyanamo keltu kanjara bagada Hayuren Murten Tadasan, Walda Machafi Tula Magaluf Godefi, Ergeti Makamis, Bekamti Waldakana, Buddhisunisa, Moti, Ailasilasefi, Angotasa Hedu, Arsera. Kesuma, Mumicha Ministera, Abtold, General Tadasan, Soda Chufi, Ordofu, Kelkabani. Mumichi Ministeras, Bombi Finet Oefi, Finchela Konambulto Tabale, Sabe Fachun, Waldan Machafi Tula Makachufamuf. ወገንቶን ንሳስ አከይደመን ታሲሰኒ ጀነራል ታደሳ ብሩን አጃዲባ አሞ መዘምር ደበለቴ ለሞተ ለኮፍሳን ሰገልታን ወሊን ገረመነ ሂዳ አለም በቃኝት ደርበተመን Yaki General Tadasa Birufi Jallon Afanettin Himatamanis Era Motuma Digudan Tokuma Ummata Ethiopia Yerod Era Cimeture Kan Fashalesu Olola Soba Ofudan Ummata Jikumsaf Kakastani Kanjeduture Kalme Himatamtota Lakofsan Sagaltan Kanakesetti Kanenergaman General Tadasa Biru Ajadiba Mammo Muzammir Obbo Seifa Tasamma Obbo Dadi Fayisa Loltula Mesa Buru Kondala Mutuma Mukunnin Wasanu Obbo Hailamaram Gammada Colonel Alamukite Safi Brigadier General Dawit Abdi Turani Hiyata Debiru Hiyata Debiru Kamammo Muzammil Kanagari Tullu Hiyawa Kogutu Abdullah Ganamo Hiyaba Yaki General Tadasa Brus, Bakawalge Hundet, Umata Motumarat, Meshawarana, Kabatani, Akakaan, Yorubatu, Kanena Fanimo, Ajajafi, Yada Sarati, Oligalusanitin, Kanjerutre. Akasumas, Ajat Iba, Mamma was a mir, Cinema, Kesati Bombigat Isuran, Namote Dumade Steta, Kanjerutre. Himan Nakananis. Ganaman Murti Olanat Kanyatan, General Tadasa Birufi, Jalin Wanisa, General Tadasa Biruf, Ajaja Iba Mammo Muzammir, Duanaka Adabaman, Kaninafan, Ammo Hidachima Wagota Garagratin, Akedaman, Murtae. Ayuren, you said again so. Baburen, Loed again. Dargagon, Hated again so. Shamaran bilil bedages Akuma bekamu murti dua kan mirkanesu motiyale sillase wan turef kanembro akuma jirutti mirkanese kan general tadasa biru murti dua ra gara hida umri gutu tifoye sefira kunis kan taudande evi generalicha fonqolche motumma hale sillase ratti muddeshan barakwa sagal shanta misadi
aggamame olaantummaadhaan kan faashaleesse waan ta'eef akka oolmaatti lakkaa'ameefiiti jedhama. Murtiin ajajaa dhibbaa Maammoo Mazammir akkuma itti fuufetti walakkaa bara 1962 mana hidhaa Finfinneetti argamu Alam Baqqaa jedhamee waamamu keessatti akka fannifamee du'u taasifamee jira. Jeneraal Taaddasaa Birruu erga murtiin hidhaa umurii guutuutti jijjiiramee fi gara magaalaa Hararitti akka ergamee hidhamu taasifame. Baay'ee osoo hin turinis immoo mana hidhaa magaalaa Hararii gara mana hidhaa Galamsootti jijjiirame. Kun immoo carraa addaa jeneraala kanaa fi uummata Oromoof uume. Jeneraal Taaddasaa Birruu hidhama amanamaa waan ta'eef carraa uummata waliin wal argee qabsoo uummata Oromoo bifa haaraa ta'een finiinsuu eegaluu argate. Haalli gaariin uumamee fi tokko immoo uummanni Harargee yeroo sana qabsoo diddaa gabrummaa finiinsaa waan jiraniif ture. Keessattuu gootichi ilmi Oromoo Elmoo Qilxuun bosona carcar galuudhaan lammii isaa harka alagaarraa baasuuf tattaaffii cimaa gochaa yeroo jiru ture. Jeneraal Taaddasaa Birruun quunnamtii isaa dhoksaan Elmoo Qilxuu fi hooggantoota qabsoo kanneen akka Baaroo Tumsaa, Ahmed Hundee fi Sheek Bakir Saaphaloofaa waliin gochaa uummaticha naannoo sanaa ammoo akka barataniif gorsaa akka turan ni dubbatama. Mootummaan Haayile Sillaasees sochii barattoonnii fi uummanni akkasumas qabsaa'onni taasisaniin kufee mootummaan dargii yommuu aangoo qabatutti namoota mana hidhaa fi biyya alaa jiraataniif waamicha taasise keessaa Jeneraal Taaddasaa Birruun isa tokko ture. Haa ta'u malee garuu yeroo xiqqoon booda mootummaan dargiis abbaa irree ta'uu isaa kan hubate Jeneraal Taaddasaa Birruun loltoota fudhatee gara Salaalee godaansa isaa jalqabe. Mootummaan dargiis gocha Jeneraal Taaddasaa Birruu kana waan sodaateef loltoota isaa duukaa erguun akka hordofan taasise. Yeroo kana loltoonni gamalachuu aanaa Muloo jedhamutti wal arganii waraana jalqaban. Waraana kanaanis loltoonni gama lamaanuu dhumanii booda dhuma irratti Jeneraal Taaddasaa Birruun akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1967 aanaa Muloo keessatti lubbuun isaa darbee jira. Hayyuureen yuusee dhageessaa baabureen looyee dhageessa dargaggoon haatee dhageessa shamarran ilbee dhageessa. Jeneraal Taaddasaa Birruun lubbuun darbus uummata Afrikaa, Itoophiyaa fi Oromiyaaf seenaa hin dagatamne raawwachuun uummanni Oromoo afaan, seenaa, duudhaa fi eenyummaan isaa akka kabajamu taasisuu keessatti qabsoo inni taasise yoomuu kan hin dagatamnedha. Keessattuu uummanni Oromoo akka baratuu fi mirga isaa akka gaafatu gochuu keessatti gaheen isaa hedduu olaanaadha. Kanaanis dhaloonni jiruu fi dhaloonni boruu kan isa yaadatudha. Hiyyaa taatee birruu kan Maammoo Mazammir kan Hagarii Tulluu.